Sablinni isaan irra dhawamee isaanii addan bahuu yaa sablinni. Eynamaa suqifuu, bakkuma itti argaman cufatti. Bakkuma itti argamanitti. Eynamaa suqifuu, bakkuma itti argaman cufatti xiqqeenyaa isaan irra dhawamee yaa. Sablinaa fi isaan addan bahan yeroo takkallee eegee qofa kaayaniitu xiqqaatanii gadi galoo tahanii jiraatanii. Illaa bihablin minallaahi, yoo ahaddii rabbiitiin najaa bahan malee. Wa hablin minannaas, ahaddii namaatiinis yoo najaa bahan malee. Tasaanii xanneedhaa yaa. Tasaanii yoo ahaddii rabbiitii fi ahaddii namaatiin najaa bahan malee. Xiqqaatanii jiraatanii. Gartee immoo ummata rabbi xiqqeenya irra dhabe saphlina kanneef kana nuti kofoo uffisnee dhiira goone bar. Al-yahudu laysu rijaalan jee bar. Nahnu ja'alnaahum rijaalan. Yahudaan dhiiraa miti bar. Isintu dhiira godhe malee. Ilmaan karkarroo fi obboleen karkarroo fi obboleen boyyeedhaa moo dhiiraa miti wallahi. Araba akka dhiira godhe malee. Wallahi isin ummata silaa bar xiqqaataa sablataadha. Gartee moo? Jetteen jaalala harreen waraabessi sodaatu ture jedhan, harree gadiin dhugu ture jedhan waraabessi. Akkasimi? Jetteen jaan bar gurraa miti. Gaafaa miti ilaal gurraa jetteen jaan. Eega gaafa san jala fiige. Ilaa ammaa jirma fiiga bushaa bushaa jechaatuma nyaata jaan. Bushaa bushaa jechaatuma. Gartee laal jetteen jaan laal gaafaa miti. Bar gaafa se'ee inni sodaataa bar dura. Gaafaa miti ilaal jetteen jaan gurraa. Akkasii eega gaafa san ari'ate ni fadha harree tana bushaa bushaa jechaatuma nyaata. Akkasiimi malee jarri kun jara xiqqaatama xiqqaataa miti. Bakka deemtanii xiqqinni isinirra haa jiraatu jee rabbiin sablinni bakka birootti duribat alayhim zillatu wal maskanaa jaasanu. Xiqqoominaa fi miskiinummaan isinirratti gad haa dhawamtu yaa. Zalaalam miskiinummaa fi xiqqeenya irraan deemtan jee rabbiin. Warra rabbiin xiqqeenya mureef miskiinummaa mureef nurra deebite xiqqeenyaa fi miskiinummaan. Isiniif irra garagalche haa. Tasaaniitiif silaa. Amma isaan hin qaban miskiinummaa xiqqoomina hin qaban. Addunyaa tana isaantuu akkana godhu jira akkana. Kana godhu jira addunyaa tana. Akkasuma akkasii miti. Naafiyati immoo xiqqeenyaa fi miskiinummaa qabna. Maaltu akkasii godhe? Maaltu akkasii godhe? Ati kaa oguu kofoo ta'e namaa kan ta'e kam gataa? Kam taata? Laale obboleessoo laal. Duribat ana jaamu quraan amma. Eega quraanaa mi? Quraanaa sagantaa kiyyaa miti bara. Duribat alayhimu dhillatu. Isaan irratti dhawamtee yaa xiqqoominni sablinni eegee qofa kaayanii jiraatu isaan irra dhawamee yaa. Rabbii irra waajiba godhe. Irra dirqama godhe xiqqaatanii jiraachuu. Eynamaa suqifuu, bakkuma arkaman cufatti. Bakkuma fedhan haa jiraatanii. Xiqqaatanii sablatanii jiraatan. Bakka jiraatanitti dib godheetuma nyag godhee bulchaa baluu namayyuu. Yoo illaa bihablin min Allah, yoo ahaddii rabbiitiin najaa bahan malee. Ahaddii rabbiitiin najaa bahan malee. Wahablin min annaasi, ahaddii namaatiin namaa wajjii wilii kaayyatan hin jiru ahaddii namaatiif jecha yoo najaa bahan malee. Wabaa'u ni galatan bighadabin min Allah, dallansuu rabbiitiin galataniya. Dallansuu rabbiitiin galatan milkiinii miti kasaan galan dallansuu rabbiitiin galan abaarsa rabbiitiif. Wabaa'uu ni galatan, ni dacha'an jechuudha maanaan isaa ni dacha'an bighadabin min Allah, dallansuu rabbiitiin dacha'aniya. Wabaa'uu ni galatan bighadabin min Allah, dallansuu rabbiitiin galatan. Waduribat alayhimul maskana, kun as jira lakkaas anuma jala jira kunis isaan irratti dhawamtee miskiinummaan hiyyummaan isaan irratti dhawamtee zalaalam hiyyummaa irraan kaatuu jira kan hiyyummaan miskiinummaa eenyuuf muree rabbiin isaaniif muree bar. Nuti ganda keenya potoroola nu muree bar potoroola. Nagarree? Kanaaf argantii quraanaa sana nagarreeti. Bashaqii bar. Miskinummaan ta ganda kanaati. Hatanii wali qabatan malee. Hatanii Araba kana bazaabbazanii wali qabanii bar. Eessaa fidan silaa? Filisxiin irraa hatamanii bar. Ka Filisxiini qabeenyi. Dachiin Filisxiin tun bar dachii gabbattuu maal maal fakkaattii bar. Bahara qaban. Dachii Oromiyaa akka Oromiyaa gabbattuu tana qaban. Dachii biyya teenya tana qaban, bahara qaban, qilleensa qaban. Qilleensa akkam fayyadamne godhan, bahararraa akka hin guuranne godhan, karaa miilaa akkam fayyadamne godhan. Ifiif itti fayyadaman dachiis. Qilleensaas siif itti fayyadaman. Bishaan saniis isaanii itti fayyadaman. Jarri san maal dhabe seete gandi Filistiin san bar qabeenyi dachiin isaanii dachii nabi Iisaan itti dhalate wa aaweynaahu ilaa rabwatin zaati qaraari wa maciin ja'abar Rabbiin. Dachii haramfamaa ja'abar ol fuudhamtuu bishaan qabdu ja'abar Rabbiin gabbattuu jee hin dubbatu. Dhiirtii dachii san qabatteeti fi irraa nyaachuu jirti. Gartee akkas godhan jira bar. Hataniiti. Hatanii bazaabazanii. Malee miskiina jarri kun miskiina. Miskiinummaa Rabbiin mureef. Akkasii bar hin didinaa. Wallaa wallaa sin jedha miskiinummaan tasaanii tun ilaal. Waduribat alayhimul maskanatu. Isaan irratti dhawamtee hiyyummaan miskiinummaan irra dhawamte. Zalaalam irraan kaatu. Isaaniif miskiinummaan addan bahan jee Rabbiin. Zaalika wanni akkas tahaniif sablinaa fi miyyummaa wanni isaanii adda hin baaneef sababaan bi'annahum tahaniif jecha isaan bi'annahum isaan kaanuu tahaniif jecha yakfuruuna bi'aayaatillaahi aayata Rabbiitti kafroo tahanii jecha taakka wayaqtuluuna al-anbiyaa anbiyoota ajjeesanii jecha. Namni Qur'aana Rabbii hin qubachiisin, nabiyyi hin qubachiisin, eenyuuf hafeewu? Eenyuuf hafe? Eh? Kanaa ol ni jira? Hin jiru bar bu'urri lama gurguddaan kitaabaa fi nabiyyiidhaa bara. Akkasii moo akkasii miti? Eh. Namni kitaabaaf hin hafin, nabiyyiif hin hafin eenyuuf hafa jettee eegda silaati? Abaarsumaa miti isaa? Abaarsa isaa. Zaalika wanni akkasii hiyyummaa fi hiyyummaa fi hin agarre xiqqoomina haqa godhataniif sababaa bi'annahum isaan kaanuu tahanii jecha yakfuruuna bi'aayaatillaa ayata Rabbitti kafroo tahanii jecha wayaqtuluuna anbiyaa'a ajjeesanii jecha anbiyoota bighayri haqqin haqa tokkoon maletti osoo haqa takka irratti hin qabne anbiyoota irratti haqa tokkoon maletti osoo balleessaa tokko hin qabne anbiyoonni waan ajjeesanii jechaa yaa zaalika. Wanni akkas tahaniif sababaan bimaa asaw ammallee waan faalleessanii jecha ajaja Rabbii faalleessanii jecha. Wakaanuu tahanii jecha ya'taduuna wasana Rabbii cabsoo tahanii jecha daangaa Rabbii tarkaanfachuu tahanii jecha xiqqoominaa fi hiyyummaan isaan irratti sabatteeya. Bilaashii miti Rabbi akkana godhe uumeetii mitiya. Uumeetii miti akkana godhe Rabbiin. Isaan tutuu amaanaa nyaateya. Amaanaa nyaatan nabiyyiidhatti harka laatan. Kitaaba Rabbii itti duulan. Kitaaba Rabbii itti duulan. Garteemma? Zaalika wanni akkas ta'aniif sababaa bimaa asaw faalleessanii jecha nabiyyii Rabbii faalleessan. Ajaja Rabbii faalleessanii jecha. Wakaanuu tahaniif jecha ya'taduuna wasana Rabbii tarkaanfatoo tahanii jecha. Daangaa Rabbii cabsoo waan tahanii jecha haalli kun isaan mudate jedhe Rabbi. Bilaashii miti yaa. Uumeetii miti kan inni akkana godhe yaa. Dalagaa isaanii duubaan akkana isaanii kannee jee bar. Laysuu sawaa'aa jeega ammas yaa ilaahi gartee ammas bar Rabbii hambisaa deema bar guyyuu nisbaa kaayaa deema nisbaa parsantii hin dhabamsiisu rahmata isaa kana nama kana hin dhabamsiisu gizee guyyuu haasoo hin ulaala amma maal jee himee himeeti jara kana jallina jara kana himeeti jara xiqqoo takka kanuma jara kanarraa Garaan haadhaa saara buqqeeti jedhanii. Kasimi kasimi. Warruma shanyii uummata kanarraa jara tokko dubbata. Parsantii kaayaa deema Rabbiin. Kasimi nisbaa jedhanii hambaa hambisaa deema. Leeysuu hin taane warri ahlul kitaab. Cufti isaaniitu sawaa'a wal qixan taane. Wal qixaa miti. Wal qixaa miti. وإن من أهل الكتاب من انت أمنه بقنطار يؤديه إليك هنجن بو إيه ور أهل الكتاب ورا نما مالك قدا أمانة يو برا خنته. Sii galchuu jira hin jenne. Waminhum man in ta'amanuhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka. Garii ka qarshii takkaan amantee siin galchinee jiraaya hin jenne. Illaa maa dumta alayhi irra dhaabbachaa ooltu malee. Irra dhaabbattee borus arraas hiffifsistu malee, hiffifsistee hiffifsistee malee kasiin kan hin jira hin jenne, akkas jee jechuudha. Duuba walii qixaa sanii mudee mala argamam leeysu waan taane, warri ahlul kitaab, warri kitaaba kanname waan taane, sawaa'an wal qixa waan taane, sawaa'a wal qixa waan taane, yaa wal qixaa miti, wal qixaa miti jee fixe gaacha fixe laal fixeeti haaraan maal jee? Min ahlil kitaab siif himuuf deema, akkatti wal qixan ta'in, wal qixaa miti jee fixeemi fixe. Achi qabxii afuriin fixinaa sin jeeti. Leeysuu hin taane, warri kitaaba kanname sawaa'a wal qixa waan taane, wal qixa waan taane je'ee fixeemma dhumte. Haarawaan min ahlil kitaab, warra kitaaba kannamerraa ummatuun garee takkaa jiraaya, qaa'imatun haqarra sabattuu taate, dhugaadhaan dhaabbattuu taatee jiraaya, yatluuna qara'an aayaatillaahi, aayata Rabbii ka Qur'aanaa qara'an, anaa alleyli, sa'aalii halkanii takka qara'an, wahum haala isaan yasjuduuna salaatoo tahaniin kanaa jira. Warra salaatul leyli salaatu jira jechuudha bar. Qur'aanaan salaatul leyli salaachaa bula. Abdallah ibn Salaam faa baana Rabbiin. Warra salaatul leyli halkan dhaabbachaa bulu. Qur'aana qara'a kanaa jira jee bar Rabbiin. Gartee immoo isaanuma kanarra gartee immoo min ahlil kitaabi, warra kitaaba kannamerraa ummatuun garee takkaa jira. Qaa'imatun haqarra sabattuu taate. Dhugaa san irratti itittuu taate. Sanii jiraaya. Yatluuna qara'an aayaatillaahi, aayata Rabbii ka Qur'aanaa qara'an. Aanaa alleyli, sa'aalee halkanii qara'an. Wayta nama rafusan wayta san Qur'aana qara'an. Wahum haala isaan yasjuduuna salaatoo tahanii. Salaataa ka. Salaatul leyli keessa Qur'aana qara'an jechuudha. Kanaa jira ummata kanarraa. Akka Abdullaa ibn Salaam kana baana. Yu'minuuna dhugoomsan. Billaahi, Rabbi dhugoomsan. Wal yoomil aakhiri, guyyaa akhiraa dhugoomsan. Kana qofaa miti. Ya'muruuna ni ajajan nama. Bilma'ruufi, toltuun nama ajajan. Wayanhawna ni dhoorkan nama. Anil munkari, badiirraa nama dhoorkan. Wayusaari'uuna ni ariifatan. Fil khayraati, khayrii keessatti ariifatan. Namaa dhukkubsatee yoo jedhan isaantu irra dhaabbata. Janaazaa yoo jiraatte isaantu salfii duraa jira. Gargaarsa yoo jiraate isaantu dura waa baasa. Ibaadaa isaantu salfii duraa jira. Ibaadaa eenyutu salfii duraa jira? Isaantu. Yusaari'uuna ni ariifatan. Fil khayraati, khayrii keessatti ni ariifatanii haa. Ni dorgoman jechuudha. Khayrii keessa ni dorgoman jechuudha. Salfii duraa jiran. Wa ulaa'ika ummanni kun mina saalihiina, warra gaggaarii irraa ummanni kun. Warra gaggaarii irraa ja'amanii ummanni kun, saalihtoota irraa ja'aman ummanni kun. Saalih jechuun sabaa seete Ibraahimu Rabbi ja'alnii mina saalihiin jee bar. Saalih jechuun ilaafa seete. Wa ulaa'ika ummanni kun mina saalihiina, warra gaggaarii keessatti tahanii ummanni kun. Akhiraa warra gaggaarii keessatti tahan. Warra gaggaarii san keessatti tahanii, saalihtoota keessatti. Wamaa yafa'aluu wanni isaan dalagan min khayrin, khayriirraa ta isaan dalagan. Falan yukfaruuhu hin mormamaniya, falan yukfaruuhu hin mormamaniya, hin mormaman, hin ergaru Rabbiin toltuu isaanii jalaan ergaruuya, irraa hin agabsuya, ni kannaaf malee hin mormaman. Toltuu dalagan san hin mormamaniya, Rabbii guutuu galchaaf malee, guutuu galchaaf malee. Wallaahu Rabbiin aliimun ni beekaaya bilmuttaqiina, warra isa sodaatu Rabbi ni beekaa. Warra ahlul kitaab keessa jiraatus, bakka biroo jiraatus. Wallaahu Rabbiin aliimu ni beeka, muttaqiina nama isaa ni beekaa Rabbiin. Kasaa bakka fedhe jiraatus, lammii fedhe keessaan as bahus, akkasuma akkasuma numa beekaa Rabbiin. Eekaa ganda kana keessa jiraachuudhaaf waa wallaalama. Ka Rabbii achi jiraachuudhaaf waa wallaalama jechuudha. Wallaahu Rabbiin aliimun ni beeka bil muttaqiina nama isaa Rabbiin ni beeka. Yaa. Muttaqiin jechuun bar nama Rabbii jechuun bar eenyu seete ati? Warra Rabbii sodaatu san. Afaan keenyatti si fassaree baran. Awwa nama Rabbiiti jechuun bar kanuma Rabbii sodaatu jechuun bar waan birootii miti. Akkasumaami? Wallaahu Rabbiin aliimun ni beeka bil muttaqiina warra isa sodaatu Rabbi ni beeka bakka fadhallee haa jiraatu numa beeka Rabbiin jechuudha. Inna alladhiina kafaruu isaannan kafran Inna alladhiina isaannan kafaruu kafran lan tugnii hin tartu anhum isaanirraa amwaaluhum horiin isaanii walaa awlaaduhum ilmaan isaanii minallaahi qixaaxa rabbiirraa shay'an waa takka isaan hin tartuya. Ee qabeenyaa fi ilmaan qixaaxa rabbiirraa waa takka isaaniif hin tartuya. Wamaa awlaadukum wamaa amwaalukum walaa awlaadukum billatii tuqarribuna indallaahi zulfaa. Horii fi ilmaan Rabbi biratti isin hin dhiheessanu yaa. Horiinii miti Rabbi dhiyaatu ilmaanii miti. Akkasii akkasii miti. Illaa man aamana illaa man aamana wa amila saalihaa. Jenne aayinni san. Horii fi ilmaanii waa Rabbitti hin dhiyaataniya. Wanni itti Rabbiin dhiyaatan maali? Amananii toltuu dalaguudhaan Rabbitti dhiyaatanii. Kanaafuu yoo amananii toltuu hin dalayne ilmaan waa takka namaan taru jechuudha. Horiinis waa takka namaan taru jechuudha. Inna alladhiina isaannan kafaruu kafran lan tugnii lan tugniya akkas jaamisa? Lan tugniya hin tartu anhum isaanirraa amwaaluhum horiin isaanii Walaa awlaaduhum minallaahi ilmaan isaanii qixaaxa Rabbiirraa shay'an waa takka isaan hin tartuya. Ee horii fi ilmaan isaanii waa takka isaan hin taru yoo khayrii qabaachuu baatan yoo toltuu qabaachuu baatan ilmaan dhiheessitee aakhiraa horii dhiheessitee dhaquu dandeessu jechuudha. Gartee wa ulaa'ika ummanni kun ashaabun naari warra ibiddaa ja'aman hum isaan fiyaa ibidda keessatti khaaliduuna dawaamuudha. Aya. Dawaamuudha. Maaliif sababaa kufrii isaaniitiin gaa? Sababaa kufrii fi jallina isaatiin ibidda keessatti dawaamaniya. Wa ulaa'ika ummanni kun ashaabun naari warra ibiddaati. Hum fiyaa isaan achi keessatti khaaliduuna dawaamuudha. Ibidda keessatti. Ibidda keessatti zalaalam jiraataniya sababaa kufrii isaaniitiin. Masalu maa yunfiquuna fi haadhihi alhayaati duniyaa. Fakkiin wanni isaan khannatanii maa yunfiquuna wanni isaan baasanii fi haadhihi alhayaati duniyaa jireenya addunyaa keessatti fakkii wanni isaan baasanii sadaqaadhaaf baafatan. Kiniina haa ta'u, dawaa haa ta'u, tajaajila adda addaa haa ta'u, akkasiimi wanni isaan addunyaa tana keessatti baafatan sadaqaadhaaf, tola ooltummaadhaaf baafatan, if garsiisuuf, gurra barbaaduuf baasan. Ee kanaa bar. Ee Rabbitti hin amanneemi? Wanni isaan baasan gurra barbaaduuf. Ifii maqaa barbaaduuf. Gaazexeessaan akka isaan dubbatuuf. Akkasiimi? Akkasitti miidiyaan akka isaan haasa'uuf. Saniif dubbatan jechuudha. Fakkiin wanni isaan baasanii masalu fakkiin maa yunfiquuna wanni isaan baasanii fi haadhihi alhayaati duniyaa jiruu addunyaa tana keessatti wanni isaan baasan fakkiin isiidha. Kamasali riihin fakkuma qilleensaa qabadhu yaa qilleensarraa muraadha yaa. Sadaqaan isaan addunyaa irra baasan san qilleensuma qabadhuu yaa qilleensarraa muraa. Qilleensa fiihaa isii keessa jiru. Qilleensa isii keessa jiru. Sirrun hamadeyni keessa jiru. Wanni isaan sadaqaan addunyaarra baasan san qilleensuma qabadhu yaa. Qilleensa kam? Qilleensa sirrun hamadeyni keessa jiru. Qilleensa sani qabadhu. Asaabat qilleensi tun tuyxe harsa qawmin owruu ummata tokkoo tuyxe qilleensi tun. Ummata tokko zalamuu ka miidhan ummanni kun anfusahum lubbuu isaanii miidhe badii dalaguudhaan. Lubbuu isaanii miidhe owruu ummata kanaa tuyxee hamadeyni kun. Fa'ahlakatu balleessite duuba owroota kana balleessite. Balleessitee bimii bittim gootee raaree wal qixxeessite. Akkasitti warri miidhaa dalage san oomisha sanirraa agaban. Oomisha sanirraa akkasitti hin agarre ergaraman. Akkanumatti akkuma jarri kun oomisha kanarraa ergarametti sababa hamadee saniitiin isaanis dalagaa isaanii guyyaa qiyaamaa toltuu tana irraa agabuuf jiraatanii yaa. Maaliif Rabbi jecha hin dalayne gaaf garsiisuuf dalagan. Ni isin amannees ammas. Maqaa barbaada dalaganiimi addunyaa irratti faaruu san harkatamoo harkan. Siidaan hin dhaabbanneef boo. Jeenis buuk irratti hin barreeffamne. Faaruu harkatamoo kam miidiyaan hin dubbanne. Akkasi isaanis Waan dalagan san aakhiratti hin arkatanii akkuma jarri ooyruu waan dalage irraa agabe sanitti isaanis sadaqaa san irraa agabuu jiraataniiya. Fakkii hortee maa fakkii rabbiin dhee? Ee maymaa isa kun. Eewwa masalu fakkiin maa yunfiquuna wanni isaan baasanii jarri kaafiraa kun wanni isaan baasan. Fi haadhihi hayaati dunyaa jiruu addunyaa tana keessa baasan. Sadaqaadhaaf tola ooltummaadhaaf addunyaa tana irratti wanni isaan baasan. Fedhu kiniina jii, fedhu dawaa jii, kesim kesim, fedhu qamadii jii, fedhu salliixa jii. Wanni isaan baasan addunyaa tana irratti wanni isaan baasan fakkiiwwan sunii kamasali riixin qilleensuma qabadhu yaa. Qilleensarraa muraa. Qilleensa kam? Fiihaa qilleensa isa keessa sirroon hamadeyni jiru. Hamadeyni jiru. Asaaba tuyxe qilleensi tuni harsa ooyruu tuyxe qilleensi tun. Qoomin ooyruu ummata tokkoo zalamuu anfusahum ka lubbuu isaanii miidhan. Badii dalaguudhaan lubbuu isaanii miidhan. Qilleensa ooyruu tana tuyxe irraa muraadhaa yaa. Fa'aalakatuhu qilleensi tuni ooyruu san balleessite. Balleessitee bimii bittin guute. Akkasii warri ooyruu tanaa oomisha irraa agaban. Oomisha irraa agabanii akkasii jarri kuni waan tola oolan kana irraa agabuu jiraataniya. Jarri kunii fi warri waan facaafate irraa agabe san waluma qixaaya. Waluma qixaa. Akkuma jarri kun sababa badii isaaniitiin oomisha irraa agabanitti kunillee sababa kufrii isaatiin tola ooltummaa kanarraa agabuuf jiraata jechuudha. Amma si galee jira. Wamaa zalamahumullaahu rabbi waa isaan miidheetii miti. Wayita waan facaafatanirraa isaan agabse. Waan qotatan isaan nyaachisuu dhabe. Laffa'anii akka ittiin oolle. Dalaganii akka hin nyaanne. Qotatanii akka waan san deebisanii hin nyaanne ka isaan godheef isaan miidhee itti roorriseetii mitiya. Hii. Walaakin immoo anfusahum isaantuu lubbuu isaanii yazlimuuna miidhoo tahaniya. Dilii dalaguudhaan badii dalaguudhaanii isaantu lubbuu isaanii miidhoo tahe. Wamaa zalamahumullahu waa rabbi isaan miidheetii miti. Ka oomisha irraa isaan agabseef, ka waan tilaffa'an san irraa isaan agabseef, dalaganii hin nyaatinaa wanni je'eef, qotottanii ittiin oolinaa wanni je'eef, waa isaan miidheetii miti. Walaakin immoo anfusahum isaantuu lubbuu isaanii yazlimiuna miidhoo taheeya. Isaanti lubbuu isaanii miidhoo ta'e sababa badii dalaganii sababa dilii dalaganiini lubbuu isaanii miidhoo ta'e jechuudha. Harka abbaa godheeya harka abbaa ajjeese isii fifittahanii malee rabbii waa itti rooriseetii mitii jeekkam rabbiin akkasi. Dilli sadaqaa addunyaarra jirtu kun bilaash taha jechuudha. Maaliif jechuun takka mataa jiru irratti imaamata jedhan. Maal jennaanu imaanni yoo jiraate Rabbi sirraa qeebala dura. Toltuma tanaaf Rabbi imaanni yoo jiraate sirraa qeebala. Lamada waan imaana hin qabne jecha isaan namni imaana hin qabne namni guyyaa namni imaana hin qabne akhiratti hin amanne jechuudha. Namni akhiratti hin amanin eenyuuf dalaga? Addunyaaf dalaga haa. Tanaafuu maaliif dalaga? Maqaa barbaadaaf dalaga. Gurra barbaadaaf dalaga. Darajaa itti harkachuuf dalaga jechuudha. Hogguu sanii darajaa san itti markata. Maaragii san Afrikaa dhaqee waan akkanaa dalagee, kana dalagee, kana dalagee ja'aniiti aangoo numa idaaniif, faaruus numa kannaniifi waan dalageef san addunyuma fudhata. Eeqa. Tola ooltummaa nama jira bara. Tola ooltummaan addunyaarra ni jira garuu immoo tola ooltummaa ifiif wal dorgomuudha. Ka maaraga itti barbaadu, ka maqaa itti barbaadu. Bara akkanaa bara akkanaa abaluu biyya Afrikaa dhaqee hangana nyaachiseeya. Hangana hangana akkana godhee ja'anii qabxiin qabamtiif. Qabxiin qabamtiif. Namni kun hedduu jabaadha ja'anii siidaan dhaabamaaf. Akkasii dubbatan jechuudha. Yoo fedhan amatatti ni kabajanii guyyaa isaa san. Guyyaa isaa san ni kabajanii guyyaa inni dura Afrikaatti dhufe san yoo fedhan guyyaa san ni kabajanii fuulli jechuudha. Harkatee waan harkan hanga qiyaamaan dhaabbattu ni kabajama guyyaan san fudhatee waancaa asuma fudhate. Rabbiin ja'an guyyaa qiyaamaa warra namaa dalagu kana Rabbi maal ja'an seeti? Nama daleeydan san irraa deemaa fudhadhaa nama daleeydaniif san. Nama daleeydaniif san irraa deemaa fudhadhaa ja'an. Ee naaf dalaguun turree yaa. Ee Rabbii jecha osoo hin taane. Dalagaan ikhlaasa malee yoo qeebalamti. Wamaa umiru illaa liya'budullaami. Ee mukhlisan mukhlisiinaa san hin jirtu jechuudha. Kanaafuu nama daleeydaniif san nama isin ergatee daleeydaniif san yoo waa hafe addunyaa isinii kannanii yoo waa isinii hafe irraa nuun dhumne ka'ette yoo ta'e deema azaaluma san irraa fudhaa. Jaan annaaf jecha hin daleeynee jaan jechuudha. Akkasin laffa'anii ittiin oolle jechuudha. Hojjetanii irraa agaban jechuudha. Irraa agaban. Boo gaffa salam rabbi nun daleessisin. Garteemma gaffa salam jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomse. Yaa ayyuha alladhiina aamanuun gizee dhuftee jee Abdallah bin Abbas. Waan hamtuu takkarraa isin dhorkuu deema yoo waan khayrii qabdu takkatti isin ajajuu deemaa jedhe. Gurra keessan akka gaaritti dhageeffadhaa jedhe. Yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra rabbi dhugoomse laa tattakhizuu hin godhatinaa bixaanatan nama keessa keessan itti himattan hin godhatinaa. Bixaanaa keessa keessa beektaa nama keessa itti himattan ee nama iccitii itti himattan hin godhatinaa min duunikum ee nama isin hin tahin hin godhatinaa yaa. Nama islaama hin tahin hin godhatinaa. Alagaa keessa hin godhatinaa yaa keessa. Keessa beektaa? Bixaanaa jechuun keessa jechuudha keessa. Keessa hin godhatinaa yaa. Nama iccitii teessan itti himattan. Nama garaa keessan itti himattan san alagaa hin godhatinaa yaa. Nama mu'mina hin ta'in hin godhatinaa. Maaliif? Laa ya'aluunakum hin gabaabbatan isinirraa hin gabaabbatan kabaalaa badiitti isin galchuu keessatti hin gabaabbataniya. Badiitti isin galchuu keessatti hin gabaabbatan. Abadan hin gabaabbatan. Arraas baduma isin haqa boruus edanaas bargaa dhukkeerraa kaasu jirraa jaa bara maal bara akkanaan jee itti haasawe duba godhee ee boru ta ajaa'ibaatiin qabaaf himee maas jaa aboo dhiis jaan kaan kati qorra wayyaa kun kalees dogongorsiiste borus do aboo dhiis yaa mataan itti seenu jaa maal xiqqa shirra hamata siin qaban jechuudha alagaami laallaa yaa'aluunakum isin hin gabaabbatan Isin keessatti hin gabaabbatan. Kabaala badii keessa isin galchuu keessatti hin gabaabbataniya. Hin gabaabbatan. Ee hin gabaabbatan jechuun hin talisooman. Badii keessa isin galchuu keessatti hin talisoomaniya asitti. Ee hin gabaabbatan hin talisooman. Ee tanaafuu keessa hin godhatinaa isaan. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, laa tattakhidhuu, hin godhatinaa, bixaanaa, nama keessa keessan itti himattan hin godhatinaa, keessoo hin godhatinaa, min duunikum, nama isin hin ta'in keessoo hin godhatinaa. Keessoo ammaakaarii hin beektan isa boo afaan Amaaraatiin bareeddi bareeddi isa ammaakaarii hin godhatinaa jechuun hin beektan isin. Nama keessa keetti himtu hin jiru, keessoo hin godhatinaa jechuun akka amma afaan jaraatiin ammaakaarii hin jaani akkas jechuudha. Keessoo hin godhatinaa. Keessoo nama keessa keessa itti himattan, iccitii garaa keessan, yaada keessan itti himattan, nuti islaamni yaada akkanaa qabna, nuti islaamni fuulduraaf akkana qabna, waan akka karoora akkanaa qabna jettanii nama waa itti himattan san hin godhatinaa. Min duunikum, nama isin hin ta'in hin godhatinaa, nama islaama hin ta'in hin godhatinaa, hin godhatinaa. Maaliif? Laa ya'aluunakum, hin gabaabbatanii isin keessatti, khabaalaa, badii isin daleessisuu hin gabaabbatanii, hoggu takka badii isin gadi daleessisuu keessatti hin talisooman, hin talisooman. Wadduu, ni gaabban, maa anittum, yoo isin cinqattan gaabbatan, gaabbaniya. Yoo isin cinqattan, qiqiroo keessa seentan, xamada keessa seentan, furmaata dhabdan san gaabbaniya. Hulee dhabdanii isin cinqattanii rakkattan kana gaabbanii isiniif. Wadduu, ni gaabban, maa anittum, yoo isin cinqattan gaabban, muddamtanii isin ittantan gartee malli maali yoo isin jettan kana isinii gaabbaniya. Qad badatil bagdaa'u, dhugatti mul'attee jirti jibbaan isiniif qaban, jibbaan isiniif qaban mul'attee jirti, min afwaahihim, afaan isaaniitirraa mul'attee jirti. Waan takka takka tagara dhoysan arrabni isaanii hataa as baasu jira yaa, hataa as baasu jira. Wamaa tukfii suduuruhum, jibbaa teessan ta qomti isaanii dhoysituutuutu, akbaru, ta arraba irraa baatu irra guddoodha yaa. Jibbaa teessan ta qomti dhoysituututu irra guddoo yaa, ta hatamtee arraba baatu san irra. Tokko tokko guda takka bar ni ja'anii, bar ni ja'an, gizee ati irra beekte iqirta gartee. Qad badatil bagdaa'u, dhugatti mul'attee jirti jibbaan isiniif qaban, mul'attee jirti, min afwaahihim, afaan isaanii irratti mul'attee jirti yaa. Jibbaan isiniif qaban afaan irratti mul'attee jirti. Maaliif? Arraba hatee baasa, guutaa takka takka hatee hala hojii eebba arrabaan. Wamaa tukfii suduuruhum, waan qoomti isaanii dhoysitu, jibbaa keessan ta qoomti isaanii dhoysitu tanaatuutu, akbaru, irra guddoodhaaya, ta afaan isaanii irratti as baatu sanirra, ta hoggu takka takka afaan irratti arrabni hatee baasu sanirra, ta garaa isinii qabanii irra guddoodhaaya. Gartee ta isin jaan way abboleessu, nuti gaafa ijoollee waa meeqa nuun jaan hin himu malee ammaan tala hawla waan fokkotuu bar akkas jechuudha. Akkas ilaala, waa meeqa jedhe, islaama jechuun nuun jaan laal hin jiru, waan san maaliif hin jaa haaftu dhis akkas jedha. Wamaa tuqfii, hanga ati maaliif hin islaama ta'attee if tuffattu takka ijoollee mi atis ijoollee bar hanga ati qir jettee xiqqoo akka teessu maalumaaf Rabbi islaama godhee nu uume, ijoollee mi atis ijoollee bar, gizee namni shan, namni 10 sitti haasawe baratu sila islaamummaa tana Rabbi narraa baasee narraa fudhate hanga ati jettu akkas taata. Nuti ni beeknaa wallaan. Wamaa tuqfii suduuruhum, waan qomti isaanii dhoysituututu, akbaru, irra guddoodha yaa, ta afaaniin ja'an irra jechuudha. Qad bayyannaa lakumul aayaati, aboo isiniif ifa galchinee jirraa ayata keenya. Ayata keenya isiniif ifa galchinee jirraa yaa. Yoo isinii galte isinii meetiin jiraa, garaa keessan hin kanninaaf, hin qulqulloominaaf, jaalan godhatinaa, keessa keessaniif hin kanninaaf yaa. Yoo ka isinii galtu taate ayata kiyya adda isinii baaseetiin jiraa yaa. Dubbiin tanuma taniin ani isin ji'u tana na amanaa jee Rabbi. Tanumaa yaa dubbiin. Ta birootii miti Rabbi. Ta birooti. Qad bayyannaa lakumul aayaat. Dhugatti nuti isiniif ifa galchinee jira ayata keenya Qur'aana. Huna isiniif ifa galchinee isinii himneeya. Itti beektu ni'ima, itti wallaaltu niqma. Yookiin siin galtii, yoo sii galte sii galte, yookaan siin galte kaa. Ani isinii himee jira Rabbiin, tanuma dubbini. Tanuma dubbiin kalaas. Qad bayyannaa lakumul aayaat. Isiniif ifa galchinee jirra ayata keenya Qur'aanaa. Mallattoo isinii himne jirra. Mallattoo jara kanaa isinii himne jirra. Hin qulqullaawinaaf. Hin qulqullaawinaaf. Isaan qulqullina isin hin qaban, keessi isaanii fayyaa hin qabu, hin qulqullaawinaaf. Isaan garaa isaanii waan gurguddaa dhoyfatanii jiran garatti. Isin immoo keessa keessan ittiin himinaa. Eegaa nama waan garatti waan gurguddaa kana sii dhoyse ati fitti aansitee garaa keetti himuu maal? Ani isinii ibseetiin jiraaya. In kuntum ta'aqiluna, yoo dhugumattuu nama aqlii qabdan taatan, hangama kiyyaa waa takka lafnee jira. Rabbii jalaa nuu himee bara. Boo jalaa nuu himee bara. Silaa ofirraa beektaati. Hin beektu ofirraa. Akkasi jalaa si himee jechuudha. In kuntum, yoo dhugumattu taatan, ta'aqiluuna, aqlii qabaattan taatan, ani isinii addeesseetiin jiraaya. Isin addeessan jira. Haa antum, isiniin baan. Haa ulaa'ii, yaa jammaata mu'minaa. Na dhageeffadhaa mallee. Haa antum, isiniin baan. Haa ulaa'i, haa antum, isiniin baana. Ulaa'i, yaa jammaata mu'minaa. Yaa jammaata mu'minaa. Tuhibbuunahum, isin jara kana ni jaalattan. Garaa keessan kanitaniif. Garaa keessan kanitaniif icititti himattan. Ni jaalattan jara kana. Walaa yuhibbuunakum, isaan immoo isin hin jaalatan. Isaan isin jaalatan. Summii garatti isinii baadhatanii deeman. Summii. Garaa keessaa summii isinii baadhatanii deeman. Isin hin jaalatan. Watu'minuuna bilkitaabi kullihi, isin garaa kana bal'attan. Kitaaba cufa ni dhugoomsisan isin. Tawraat, Injiil, wooma Rabbiin buuse cufa ni dhugoomsisan isin. Garaa kana bal'attani. Qulqulluudha keessi keessan. Gartee isaan immoo kitaaba cufan dhugoomsan. Nabiyyii cufaas hin dhugoomsan isaan. Adda qoodan. Kitaaba Muhammad kana hin fadhan. Hin agarreeyu jaaniyu. Kitaabni keenyaa isin himne ni isin agarreeyu jaan. Jaammoon jedhe. Isin immoo watu'minuuna, ni amantan isin, bilkitaabi kullihi, kitaaba samii cufa dhugoomsitan isin. Tokko adda biftan, garaa kana bal'attan. Wa idhaa laquukum, hogguudha isin arkan, isin qunnaman, karatti mudattee hogguu karatti akka wal afaan dhuftanii wal qunnamtan, qaaluu isiniin ja'an.